سورة الزلزلة، سورة تونسين، سورة الزلزلة جنة أكنا سورة الزلزلة إسين سورة مدينتي. بسم الله الرحمن الرحيم. مكة رب رحمة قدك أبوك رحمتنا ما فقدوتين كراتي تنجل كم إذا زلزلت الأرض ربي سبحانك كجدا إذا زلزلت وقت سوشوفا الأرض دتشين زلزالها سوشوفا مؤسي. إذا زلزلت وقت سوشوفا الأرض دتشين زلزالها سوشوفا مؤسي. وأخرجت الأرض أثقالها، وأخرجت وقت بافتو الأرض دتشيني أثقالها بهائسي. وقال الإنسان وقت جدو المنما ما لها ما نمت سيفته وقت نجدو. يومئذ قيس تحدث دتشين هنوديستي أخبارها ودوئسي بأن ربك سبب ربك أوحى لها أكنا أوحى لها سبب ربك إسيبسسين. يومئذ قيس يصدر الناس نمي فول دي بها أشتاتا حال أد تهيني ليروا أرقسي فمو في أعمالهم تلقى إساني. طيب أسر ربي سبحانه سورة كيست واهي قرتك يا ما دبتا. إذا زلزلت الأرض إذا حركت يسين سجوفم تزلزالها سجوفم سيجت سجوفم جبا غافن سجوفم تجنتن. وأخرجت الأرض أثقالها أما الذي كيوان إسي سجرو بها إسي سجرو وتو غرتي أولياست دوها إسي سجرو وأنا ددك إسي سجرو وأنا إسي كيست أولا وتو غافن غرتي إسي كيست والدربتي جتشو تجين. Ilmi namaa gartee waqtii sun argu waqaala al-insaanu maa lahaa ajaa'iba dachii maanumatti tahee dachiin maan taatee ka jedhu namni gartee akkasitti ajaa'ibee dhamahee kan gartee wal gaafataa. Rabbiin subhaana waan jedhu yawma'idin tuhaddithu akhbaarahaa yawma'idin guyyaa sun tuhaddithu hin odeessiti akhbaarahaa oduu garteesii odeessiti waan isin irratti dalagam ka khayrii ka sharrii dachiin gaafan tokko tokkoon dubbatti waan akkana daladdee kan jettu tokko tokkoon gaafanaa dubbattii jechuudha. طيب Wanni isiin akkasii dubbattuuf bi'anna rabbaka sabab rabbiin kee awhaa lahaa gara isii beeksiseefi sababa rabbiin kee gartee gara isii beeksise bisababi iihaa illaahi ilayhaa akkana sabab rabbiin subhaana gartee gara isii beeksiseef yoo akkana gartee asillaami kun bi'anna rabbaka awhaa lahaa jechuun awhaa ilayhaa laami kun maanaa gartee ilaati. Sabab rabbiin gara isii beeksisee waan akkana dubbadhu waan akkana gartee dubbadhu isiin jedheefi dachiin waan isii gubbaa dalagam waan isii irratti hojjetam ka khayrii ka sharrii tokko tokkoon gaafas akkasitti dubbattii jechuudha. Yawma'idin yasduru nnaasu rabbiin subhaana kennu. Yawma'idin guyyaa sun yasduru nnaasu ami fuul deebiha. Qabri irraa gar mawqifaatti. يصدر الناس أم فول دي بها غرم من القبور إلى الموقف قرماتف نمي غافن قبر غرنا الديماجي يومئذ قيسون يصدر الناس نمي فول دي بها أشتاتا حال أد حال أد تانيني غرا قرماتف فول دي فتح نمو كرا كرا كاور إبدا كان غرتي ور جنتها kaan warra bitaan fudhatu kaan warra mirgaan fudhatu akkana kaan warra miizaanii isa khaffafu kaan warra miizaanii ulfu. Haala isaan adda addi ta'anii akkasii gartee gara mawqifaa fuuldeeffatan. Wanni isaan achi fuuldeeffataniif maal? Liyuraw a'maalahum, dalagaa isaanii argisiifamuuf. Liyuraw, argisiifamuuf isaan kun, a'maalahum, galata dalagaa isaanii, galata hojii isaanii argisiifamuufi isaan qabrii irra gartee gara mawqifaatti deebi'anii jechuudha fuuldeeffatan. Yookaan yooma idin guyyaa suni yasduru naasu, namni hin deebi'an. Asin maana rujuu'aati. Namni hin deebi'aa. Eessatti deebi'aa? Bakka qormaata irraa gara jannataa yookaan gartee gara ibiddaatti jechuudha. Yooma idin guyyaa sun yasduru naasu, namni hin deebi'a, ashtaatan, haala adda adda ta'an. Garamitti? Gara jannataa gartee gara ibiddaatti. Akkana warra gartee akkana fassarellee jira. Liyuraw, akka isaan argisiifamaniif, a'maalahum, galata dalaga isaanii, galata dalaga isaanii argisiifamuuf jecha namu gaafan karaa gartee deebi'aa jechuudha. Kaan jannatatti, kaan ibiddatti. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. فمن يعمل، نمي دلقه، مثقال ذرة، مدال متي، نمي دلقه، خيرا، كم خيري، يره، إيش نرجع. فمن يعمل، نمي دلقه، مثقال ذرة، مقال متي، مدالة متي، waan gartee hag mixii jechuudha. Waan hag mixii namni waan hagasii dalage, khayran, gama khayrii, khayriirra jechuu, yarahu, gartee in argaa. ومن يعمل، نمي دلقه، مثقال ذرة، مدالا متي، شرا، gama waan hamtuu، يره، hamtuu sun gartee in argaa. Akkana namni gartee waan xiqqoo tokko hojjete ka khayrii ka tolaa, inni gaafas waan sun gartee of duratti argaa jedha. يراه أمامه، fuula isa duratti argaa. Akkasuma namni gaafa waan baddu xiqqoo tokko hojjete illee, waan gartee mixii jechuudha. Waan fakkiif akka madaal mixii waan hamtuu ka dalage, hamtuun sun of duratti argaa. Rabbiin isaa. طيب.